Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyootiin kan jaallattan, bakka teessan, bakka jirtanitti sagalee Waaqayyoo kan hordofaa jirtan, maatiiwwan Waaqayyoo, gonka nagaa Waaqayyoo isin gaafadha akkam jirtu, akkam yoo nageessanii. Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka sagalateeffannuudhaaf sa'a kana eebbisee qulleessee kan nuuf kenne Waaqni abboolii keenya maqaan isaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Irraa addan baatuuti qulqulleettiin haati keenya dubaroo Maariyaam, ergamoonni, raajoonni, duukaa bu'oonnii fi toloonni hundumtuu aboo Waaqayyo isaaniif kenneetiin kan galatoomaniidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Akka eeyyama Waaqayyootti sa'a kana keessatti kan walitiin barannu mata duree barnoota keenyaa kan ta'u Ana Biraanuu La'aalem kan jedhu ta'a. Gara afaan Oromootti yeroo hiiknu ifti addunyaa anadha. Yaa saboota Waaqayyoo, akka eeyyama Waaqayyootti aga chaanaaliin keenya Aabtiiwiin sagalee Waaqayyoo waqtii isaaf yeroo isaa walitiin kan qabate yommuu yeroo hundumaa kan dhiyaatu yommuu ta'u, aga miseensa keenya kan taatan yeroo hundumaa sagantaan kun sin ga'ee kan dhaggeeffachaa jirtan obboloota keenya sagantaan kun isaan hin geenyedha. Carraa kan hin arganneedhaaf sheerii gochuudhaan akka nuuf geessitan asmarraan dhaamsa keenya isiniif dhaamna. Akkasumas sagantaa kana namoonni har'a ilaalaa jirtan sagantaan keenya yeroo hundumaa dabarsinu akka isin ga'uudhaaf sabiskiraayib gochuudhaan itti aansuudhaanis mallattoo bilbilaa irratti cuqaasa. Akka eeyyama Waaqayyootti aga guyyaa har'aa kana kan walitiin barannu ifti addunyaa anadhaa kan jedhu ta'a. Yaa saboota Waaqayyoo, jecha kana kan argannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12 irrattidha. Jecha kana kan dubbate galanniif ulfinni isaaf haa ta'uuti unuutiin nu fayyisuudhaaf samii irraatii kan bu'e haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraatii foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraatii lubbuu hirmaachuudhaan nama kan ta'e gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Aniif inni dubbates namoota naannoo sana jiraatan, namoota gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosittiin hordofanii fi duukaa bu'oota 12 kan dubbatamedha. Kaayyoon barumsa kanaa, kaayyoon lallaba kanaa Iyyasuus Kiristoos ifa akka inni ta'e, Iyyasuus Kiristoos jireenya akka inni ta'e, Iyyasuus Kiristoos waan hunda keenya akka ta'e barree hubannee ifa kan nuuf ta'e Iyyasuus Kiristoositti hin deddeebine dukkana kan ta'e hammeenya irraatii fagaannee akka jiraannuudhaafidha. Waaqayyo icciitii raajotaadhaaf kan ibse, duukaa bu'ootaadhaaf kan gargaare, unuufsiniidhaafis icciitii akka nuuf ibsuudhaaf fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Yaa saboota Waaqayyoo, akka mana kiristaanaa keenyaatti waqtii walitiin barumsa kan barsiistudha. Akka mana kiristaanaa keenyaatti gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos waqtii dhaloota isaa jalatti sanbatawwan 3 jiran sanaatiin maqaa waggaasteetu ni waamti. Inni jalqabaa yookaan immoo muddee 7 haga 13tti kan jiru lallaba yookaan fakkeenya jedhama. Muddee 14tti qabee haga 20tti kan jiru immoo ifa jedhama. Isa amma walitiin barannu jechuudha. 21tti qabee haga 27tti kan jiru immoo noolaawii yookaan immoo eegduu gaarii jechuudhaan moggaaste jechuudha. Aga kanaadhaafis ani ifa bara baraadha, ifa dhugaa addunyaadha jedhe. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos ifadha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos jireenyadha. Aga waqtii kana keessatti kan ilaallu guyyaa 14tti qabne haga 20tti kan lallabdu manni kiristaanaa keenyaa raajoonni baay'ee waa'ee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos akka isaan ifa ta'e, akka inni jireenya ta'e beekuudhaan lallabaa kan turan sana, hawwaa kan turan sana Iyyasuus Kiristoos nuuf alachuusaadhaan kan ittiin yaadannudha jechuudha. Raajoonni ifa kee nuuf ergi, tolummaa kee nuuf ergi, gaarummaa kee nuuf ergi, jireenya bara baraa akka jiraannuudhaaf, mootummaa kee akka ittiin dhaalluudhaaf, jireenya gaarii
dukkana keessaatii du'a jalaatti akka baanuudhaaf maaloo ifa kennuuf ergi jechuudhaan raajaa kadhachaa gara waaqayyootti bu'aa turaniidha. Akka seenaa mana kiristaanaa keenyaatti kana yommuu itti barannudha jechuudha yaa saboota waaqayyoo. Yaa saboota waaqayyoo ifti jira, dukkanni jira. Addunyaa kana keessatti iftiif dukkanni waliitiin deema. Waa tokko arguudhaaf ijji keenyi kun faayidaa akka isheen qabaattuudhaaf nam tokko ija qaba jechuudhaaf yoo ifti jiraate qofaadha. Iftiin jiru taanaan ijji keenyi kun faayidaa hin qabu. Isa kana immoo galgala dukkana keessa deemnee ilaaluu dandeenya. Ija qabna garuu ifti waan hin jirredhaaf kufnee caccabuu dandeenya. Meeshaa balleessuu dandeenya. Kanaadhaaf ifti barbaachisaadha jechuudha. Ifa aduu kanaatiin gaaddisni ishee gaaddisaa, halkan ishee daangeessa. Ifa dhugaa kan ta'e gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'uuti. Gooftaan keenya fayyisaan keenya ifa ta'uusaa yommuu dubbatu ifti waaqayyoo kunootii jedha. Ifti waaqayyoo kunooti. Waaqayyoo ifadha. Waaqayyoo jireenyadha. Dukkannis gonka isa biraan jiru jedha. Kanaadhaaf ifti dhugaan eenyudha jechuudha? Waaqayyoodha jechuudha. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 5 irratti yommuu dubbisnu waaqayyoo ifadha. Dukkannis gonka isa biraan jiru jedhe. Waaqayyootiin yoo Kiristoosiitiin yoo uffanne, waaqayyootiin yoo uffanne gonka dukkanni nu bira hin jiru. Gonka duumessi nu bira hin jiru. Gonka waan abnu waa tokkollee hin jiru jechuudha. Hundi kan nuuf kennamedha. Kanaadhaafis ifa kana uffanne ifaatiin akka deddeebinuudhaaf fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Ifadha waaqayyo. Akkasumas wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 9 irratti nama hundumaadhaaf kan ifu ifti dhugaan gara addunyaatti ni dhufee jedha. Nama hundumaadhaaf qomoodhaan kan hin qoonne, sanyiidhaan kan hin qoonne, lagaadhaan kan hin qoonne, addunyaa hundumaadhaaf kan ifu ifti dhugaan gara addunyaatti ni dhufa ture. Dhufee jedha. Innis ifa dhugaan ni jedhame Yesuus Kiristoosidha. Kan hin dhaamuun isaaf hin taane, amala isaadhaan kan hin dhaamne, kan hin jijjiiramne, kan hin daangeffamne, ganamaaf galgala kan hin qabne, waqtiidhaan kan hin jijjiiramne ifti dhugaan Yesuus Kiristoosidha. Waa'ee kana raajoonni dursanii dubbachaa turaniiru. Torbee kana keessatti waa'ee raajotaadha kan isa yaadannu. Osoo Yesuus Kiristoos hin dhalatiin dura kan ture sun akkamitti akka inni jijjiirame sana kan ittiin yaadannudha yaa saboota waaqayyoo. Faarsaa Daawit faaruu 42 cuftuu keessatti 43 lakkoofsa 3 yommuu dubbisnu maaloo ifa kennuuf ergi, nageenya keessuuf ergi, tolummaa keessuuf ergi, gara tulluu qulqullummaa mana qulqullummaa keetti akka inni nu geessuudhaaf, akka inni nu bobbaasuudhaaf, akka inni nu jiraachisuudhaaf ifa kennuuf ergi jechuudhaan raajoonni kadhachaa turaniiru. Kanaadhaafis gara mootummaa waaqayyootti kan nu galche, balbala jannataa kan nuuf bane, dukkana si'ool keessaatii kan nu baase ifti dhugaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ifadha jechuudha. Dukkana keessa turre, du'a jala turre, badinsa jala turre. Eenyaa galfutti ifti dhugaan akka dhufutti jechuudha. Waggaa 5,500 guutuu dukkana keessa turreerra. Waa'ee kanaas raajichi Isaayyaas akkas jechuudhaan dubbata. Raaji Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 2 irratti akkas jedha. Namoonni dukkana keessa jiran ifa ni arganii jedha. Namoonni dukkana keessa jiran ifa ni arganii. Gaaddidduu du'aa jala warri jiranis ifti isaaniif ba'ee jedha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Ifti kun, jireenyi kun gaaddidduu dukkana jalaatii gara jireenya bara baraatti kan nu baase. Mootummaa waaqayyootti kan nu galche. Akkasumas du'a bara baraa jalaatii gara jireenyaatti kan nu galche ifti gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha.
yaa saboota Waaqayyoo waa'ee ifa foonii lubbuu osoo hin taane ifuma foonii yeroo ilaalle nama qofaaf osoo hin taane ifti uumamtoota warreen kaan irree ni gammachiisa. Ganama halkan dukkanaa'e kun darbee ifti barii yommuu dhufu barii yeroo barraaqu simbirrooleen mana isaanii keessaa ka'aniitu waaqa isaaniitiin galateeffatu. Gammachuu isaanii agarsiisu. Gara hojii isaaniitti deemuudhaaf, gara nyaata isaaniitti deemuudhaaf gammachuudhaan waaqa isaanii galateeffataniitu boqochan. Kanaafis ifa maleetii hojjechuu hin danda'an, ifa malee nyaata isaanii argachuu hin danda'an, ifa malee deddeebii waan hin dandeenyedhaaf ifti isaanii yommuu isaaniif Waaqayyootiin galateeffatu. Akkuma sila kaasne ijji keenya illee waa tokko arguu kan dandeessu ifadha jechuudha. Aga icciitii Sillaasee keessatti yommuu barannu Sillaasee aduutti fakkeessinu yommuu fakkeessinu qaama isheetiin abbaatti, ho'a isheetiin hafuura qulqulluutti, ifa isheetiin immoo ilmatti fakkeessina. Yaa saboota Waaqayyoo maaliidhaaf ifatti fakkaate ilmi yommuu jennu qaama sadan keessaatii abbaa ilma hafuura qulqulluu keessaatii qaamni adda ta'ee nama kan ta'e foon kan uffate eenyudha? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Akkuma kana nutis waa tokko akka arginuudhaaf, waa tokko akka ilaalluudhaaf, ija keenya waliin tokko ta'uudhaan, waloomuudhaan waa tokko kan nutti nu agarsiisu. Qaama aduu moo ho'a aduu moo ifa aduudha? Ifa aduudha. Kanaafis Yesuus Kiristoos nama ta'uu isaatiin qaama sadan keessaatii qaama adda ta'eetiin Yesuus Kiristoos nama ta'uu isaadhaaf ifatti fakkeeffama jechuudha yaa saboota Waaqayyoo. Aga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ifa erga ta'eetii burqaan ifaa kan taate aduun sun eenyudha jechuudha ree? Haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamidha jechuudha. Balbala bahaa bahiinsa ifaa jedhamtee waamamte haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam. Kanaafis ani ifa addunyaadhaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Aga dukkana kan jedhame cubbuudha, dukkana kan jedhame si'oolidha, dukkana kan jedhame kakuu moofaadha. Yoo kadhatanis, yoo sagadanis, yoo soomanis, yoo gaarummaa hojjetanis si'ool galuun isaan biraatiin nafu ture bara kakuu moofaa keessatti. Dukkana keessatti darbatamu turan. Kakuu haaraa keessatti garuu ifti dhugaan waan nuuf ba'eedhaaf, jireenya waan arganneedhaaf ifti dhugaan nuuf ba'e yaa saboota Waaqayyoo. Ifa kanaatiin deddeebi'uun nu barbaachisa. Ifti otoo isiniif jirutti deddeebi'aa jedha achuma mata duree barnoota keenyaa Wangeeluma Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 1 irratti qabne, lakkoofsa 12 tokkotti qabne immoo dubbisnu ani ifa addunyaati. Dhugumaatti ani ifa addunyaati. Jireenya kan isiniif ta'u bara baraadhaaf kan sin walitiin jiraatu ifti dhugaan anadha. Isinis ifa kanaatiin deddeebi'aa. Ifti kun otoo isiniif jiru isatti amanuudhaan, isatti kooluu galuudhaan isa walitiin jiraadhaan jedha. Ifa walitiin jiraachuun nu barbaachisa. Dukkana keessa dukkanni baay'ee sodaachisaadha. Dukkana keessa namni hundumtuu sodaatee jiraata. Waan namatti dhufu hin beekamu. Maaltu akka jiru fuuldura keenya hin beekamu. Akkasuma cubbuu keessa immoo jiraannu Waaqayyootiin osoo hin beekin Kiristoosiin alatti yommuu jiraannu dukkana keessadha waan ta'eedhaaf ifatti ba'uun nu barbaachisa. Yesuus Kiristoos ifa erga ta'ee booda uluutiin immoo duukaa bu'oota isaatiin immoo ifa jedheera. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 14 irratti isin ifa addunyaadhaa jedha. Isin ifa addunyaadha. Yesuus Kiristoos ifa addunyaa akka ta'e duukaa bu'oonni isaas immoo ifa addunyaati. Yaa saboota Waaqayyoo asirratti hubachuu kan qabnu Yesuus Kiristoos ifa addunyaa yommuu jedhu amala isaatiin eenyurraa kan hin arganne kan isaa kan ta'edha, gatii isaati. Duukaa bu'oonni immoo ifa yommuu jedhaman Yesuus Kiristoos irraatii kan argatanidha. Fakkeenyaadhaaf aduun ifa mataa ishee qabdi kan mataa ishee irraatii argattu. Aduu kanarraatii soolaariin immoo funaannachuudhaan ifa mataa isaa godhata.
Soolaariin sun ifa kana inni argachuu danda'u yoo maal ta'e qofaadha, aduu yoo bahee qofaadha. Duukaa bu'oonnis kennaadhaan Waaqayyo irraatii Iyyasuus Kiristoos irraatii kan isaaniif kennamedha malee mataa isaaniitiin ifa miti jechuudha. Asirratti hubachuu kan qabnu asumarraatiin namoonni tokko haati keenya qulqulleettitti dubaroo Maariyaam qulqulloota hundumaatiin ni caalti yommuu jennu akkamitti kan jedhan jiru. Ani qulqulleetti dhaloonni hundumtuu qulqulleetti jedhanii wahammu nagalateeffatu itti yommuu dubbattu nutis qulqullootaadha jedhanii kan dubbatan jiru. Asirratti ifa ta'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif ifa ta'uun duukaa bu'ootaa erga garaa ta'eeti qulqullummaan qulqullootaaf qulqullummaan qulqulleettiidha keenya dubaroo Maariyaam addadha jechuudha. Fakkeenyaadhaaf qulqulloonni qulqulloota kan jedhaman seera isaa eeguudhaanidha. Abboommii isaa raawwachuudhaanidha. Jecha isaa bitamuudhaanidha. Qulqulleettiin keenya dubaroo Maariyaam garuu qulqulleettii kan isheen jedhamtu haadha ifaa kan isheen jedhamtu jecha sana garaa isheetti baattee harka isheetti himmattee afaan isheetiin dhungattee waan ta'eedhaaf harma ishee hoosistee kan guddisteedha. Kanaafiyyuu qulqulleettii addaadha jechuudha qulqulleettii sanatti keenya dubaroo Maariyaam. Kanaadhaafis waqtiin kun muddee 14tti qabee haga 20tti kan jiru ifa jedhama jechuudha. Faaruun faarfatamu, barumsi barsiisamu, abbooliin keenya hayyoonni mahaaleetti kan isaan dhaabbatan hundumtu waa'ee ifaa kan odeessudha yaa saboota Waaqayyo. Kanaadhaafis ifa kan ta'e Yesuus Kiristoositiin barree dukkana kan ta'e seexanarraatii fagaanne dukkana kan ta'e cubburraatii fagaanne Waaqayyotti kooluu gallee Waaqayyoodhaaf bitamne akka jiraannuudhaaf fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Yaa saboota Waaqayyo dhumni namaa yoo bareedaati gaabbiidhaan deebinee fooniif dhiiga isaa fudhannee aaltuu mootummaa isaa weeddistuu maqaa isaa akka taanuudhaaf fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Yaa saboota Waaqayyo dhagaa guyyaa har'aatiin ifa yookaan immoo birhaan isa jennu kanaatiin akkuma nu gahee kana dhaloota isaatiinis nu gahee gammachuudhaan ililteedhaan isa galateeffachaa akka jiraannuudhaaf fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti eekkame maqaan Waaqa keenyaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u.